Maal godhaa nyaachuuni? Namitti ma baramtu kana kira sana kamu. Ofisi itu jalino jette jadana ni. Kabanya orte kabate. Anak nemu kawan kerai gue gak tau kedua harus ukti sering aja. Harus kena juru ini menyayat. Mana ya? Gafu manggaru nam tiga na gafu man. Saya awan jalan kan ojatu. Kabar biar kawan jero. Setena apa surabi? Apa haram tuh? Saya mau gue. Enyura. Lanjut. Enggak gitu. Enggak ada. Nomor berapa deh? Are mana ke sara ko jiro balbal sufte ni ngade fi. Kan kau ini on cufer kenal lagi. Sida kan gade se bishan bane kastini bishane mora ge se asa to rono kan bran. Angkale se mana nolai? Achi asnatti na sai. Mana unte dipte an wanta mega shubadan qabu garu mora kana keessa amma jirtanitti namni hundiyyuu tigaafatamummaa qaba mora kana eeguudhaaf. Wardiyaa raa mana kireeffannee waan sa'i. Maaliif hin baatati mana kana keessa? Amma ji'a jaatti keessa ta'u mirga qabu. Akkasii mirga seeraa qabdaa? Gaarii nu barbaadde. Akkaataa haasaan kee akka ati godhattu mooraa kana keessatti sochii wantoota agarsiiftu as keessas jiraachisuun isaa baay'ee ulfaataadha. Si galee al tokko naan galu akkaataa itti na ilaaltu. Manni kun immoo hangooti mooraan kun akka barbaade gurra kee qabee asitti na lalaan si booduu. Maaltu sii kenna gurra? Maaltu sii kenna jechuudha? Amma kiraa manaa boriidha. Beeka. Kanaafiyyuu isa qophaa'esin jechuun dhufe. Qarshii lafaa qabdaayi. Qopheeffatteettamoo bor dubbii keessa nagashuudhaaf taa'aa jirtaa isa jiruuf. Situ natti maareen guyyaan isaa gaafa ga'u qarshii keessi fida. Yoo fiddite yoo. Guyyaa meeqadha? Guyyaa lama guyyaa sadii borin fidattee na rakkisaa turte hin danda'u waan akkasii. Siitaa taanaan taa'e. Siin ta'u taanaan immoo deemuu dandeessa. Akkaataan itti dafqa xuruursee coobee akka itti ijaaranatu beeka. Ati coobdee dafqa xuruursee. Dafqa dhiiga xuruursee akkaataan itti hojjedhe akkaataan itti ijaaranatu beeka. Kanaafiyyuu mee qopheeffattee taatama. Nagaan oolaa. Amma bishaan joogii tokko yeroo fuula dhiqattu maal jechuudha amma kun? Yeroo akkasitti bishaanicha gad dhangalaaftu waan dhiigi koo dhangalaaru natti fakkaatan. Dhiiga dhangalaasu barbaada kanaafi. Dhiiga dhangalaaseen dafqa koo xuruursee fide sirriidha. Maaliifan hin ari'uu namitti kana gurbaa adala kana maaliifan dhidhiitii hariin deemu baasu mooraa kana keessaanii. Karaa mana see kana qabaati. See kana qabiiti. Siniin jira sin. Wanta balaa guddaa shan balaa. Erroodha taanaan fuudhide. Maal ta'a yoo wal deeggarree? Oromoon Oromoo biraan dhaabatu taanaan yoomii fi? Tool irra dhaabanne wayii. Maarree moo irra dhaabachaa jira? Akka inni itti dhufe akkaataan itti fide utuu beektee. Hin farada garuu abbaan dhugaa.
Faradeen naan kun anaan abbaa qabeenyaa godhee isiin immoo akkasi godhe. Faradaan. Jalqineetiin dhiiga keenya cobsineef immoo. Jallootii warri isaanitti kufan hin dhufa. An jabeessaa dhaabaa jechuun jabeessaa dhaabaa gaafa jedhamu iccite jechuudha. Na dhaggeeffadhu. Dheengadda shamarran sadii ergina sana beektaa miti. Shamarran sadan sana keessaati shamarran lami waan ta'e ta'aniiru duunamne beektaa. Amma bakka argamu waan tokko hin jiru. Adireesiin isaanii badeera waan hundumtuu. Kana keessatti itti gaafatamummaadhaan anaaf sirka jedhameti wanti kun garuu waan tokko nagaamne hin jiru. Kanaaf iyyuu warra shamarran warra shan ammaa kana immoo na dhaggeeffadhu amma nuti gaheen keenya maal erguudha. Si gala miti qaamota sanatti kennuudha. Qarshii keenya fudhachuu jiraachuudha. Erga nu biraa deemanii booddee du'anii dhiisanii anaaf siin waan nu gashin jiru. Naan ilaallatu ana biraa fayyaa deemanii naan ilaallatu dhaggeeffadhu sitti nama. Ilaalla. Hojii kana keessatti itti gaafatamummaa kee baatee sirriitti ofitti amanamummaadhaan hojii kanaan hojjetu taanaan rakkina hamaa keessa bu'uu dandeessa atumti mana. Amma warra nama shanii kana dafamee haa xumuramu na barbaachisan hangarshi. Ciao. Oduu. Dabeettiin kun duutee dhiistee dhimma gooteen waan lageessu. Eenyudha maal cabsuuf moo mana? Barbaadee nu kennu. Mana barbaade mana cabsituu siin taane moo? Egaa. Haa meeshaa barbaadee nu kennu. Noor. Amma kana walitti dhufeenya akkasii qabna mana keessa akka barbaadde fiiguu kireeffataadha. Sa'aatii gaheetti guyyaan kiraa keetii yoom ture? Dhaggeeffadhu isa gaafa fiddu alatti natti kennuu dandeessa. Kan kanaan achi mana keessa ol fiiguu as fiiguu maali? Haa ta'u. Maaliif as barbaade beektaa? Deebita. Deebita. Ta'a. Jechuun mana kana anaaf siinii wanti amma kana walitti nu fidu ati mana keessa akkas fiduuf dhimmaadha isaa wayita argamnaan dhufe. Eenyu wajjin anaaf siin dhimma rifachiisaa maaltu walitti fida anaaf siin? Akka kana mana keessa fiiguu maal jechuu wajjin maaltu walitti fidaa? Dhimma jira anaa wajjin dhimma maali qabda? Dhimma rifachiisaa tokko jira. No dhimma maalii qabda anaaf siin maaltu walitti fidaadha? Mee dhaggeeffadhu. Sagalee maaliti? Dhaggeeffadhu sinaaf yaa. Sagalee maali waan tokko hin jiru. Adireesiin isaanii badeera waan. Kana keessatti itti gaafatamummaadhaan anaaf sirka jedhameti waan tokko. Waan tokko hin jiru. Wanti nyaata. Amma gaa mana kana hojjedhee dafqa koo buuseen bitatteetti. Seetanii maa utuu tarkaan fi hamaan sirratti hin fudhatamin bilbila kana jechuudha. Dhiiga dhala hiyyeessaa dhangalaaste. Waan ansitti immoo utuu as mana kana keessaa hin soqosin balaa hamaa keessa akka hin buunetti waan beektu hin qabdu. Waan biraa naasa'ee waan biraa nama kan biraa wajjin naasa'ee. Maalan gadda beektaan? Maalan gadda beektaati? Ati kireeffataadhaa an kireessaadha. Ani abbaa qabeenyaati ati hiyyeessa nama cal jedhee jiraatu tokkodha. Anatti akkasitti naasa'uu hin dandeessu dhaggeeffadhus ta'e. Akkaataan itti mana kana jaal dhiiga koo cobsee dafqa koo. Dhaggeeffadhu siin jedhe tokko. Jalqaba bilbila kana amma yoon fuudhee kana yoon sii kennee jechuudha.
Faayila kana nama 10 biraan geera. Maal gochuuf maal godhaa jirtu? Qaba baangee. Achoollee taasif taasifii. Agarreerra dhiiga satti cobsiteetti mana kana jaartee agarreerra. Dabqa satti cobsite sanas agarreerra. Asitu anatti akkanatti as. Faayila kana nama 15 bukkeera. Anaan na ajjeeftiyyuu kana waddi waan fiduu qabdu waan irratti walii galuu qabna amma kaane. Ati soof murteessudha. Obboleessa. Ati hiyyeessa naan jetteena. Tarkaanfii biraa keessaa galuu tarkaanfii lubbuu kee dhabuuni. Nama waan lama galuuti faayila kana iskaay bilbila. Kana fudhachuu dandeessa maan kana si kennuu hin danda'amu. Garuu faayilichi iddoo baay'ee jira. Nama 15 bukkeedhaan geera ofii kooti immoo iddoo meeqatti koppii godhee qaba. Maal saasii galee maal hubatte maal hin jedhe nama. Akkati dhiiga ijoollee keenyaa ijoollee hiyyeessaa dhangalaastee ittiin sooramteetu naaf gale. Isuma gaafa sana haasofte asirratti. Sana booddee waan baay'ee qoradhee bira geera. Waa'ee hojii keeti. Duriyyuu sana malu umurii kanatti qabeenya kana fakkaatu. Maal hin beeknu hojjennee hin beeknu maal? Maal nama fiin namni maal argi gaafa dhalanneeti? Maal ati warqee maalii qotta? Amma waan si bukkee dhufeef waan lama. Tokko yookiin faayila kana iddoo seeraatti geessee mana hidhaatti tokko. Maaltu iddoo seeraatti? Qaba baangee siin jedhe na antiin akka. Lama. Jechi koo seera biraa maal fuudha? Dhaggeeffadhu. Nu seera biraa maal hojjeta? Maal godha? Seera sadi maal seera wajjin maal walitti beektaa ta'u seeraaf si oodiina waliin beektanoo. Sagaleen seera biraa. Lammaffaani waan ansi gaafadhu hunda isaa kana raawwatta. Kanatti waadaa hin galte waan hin siin jedhu hunduma isaa hin goota taanaan faayila kanaanis qabee ta'uu ni danda'a. Sana hin gootu taanaan garuu mana hidhaatti akka tottortu bare. Maal sakamiinsi wayya oduu biraa barbaadu sakamiinsi wayya filadhu dafi. Ani mee gaafuma hin taa'ee yaadu. Jallina amma kana irratti yaaduun maal si fayyada? Amma sagalee maal fuudha mana seeraati? Maal hojjeta? Ani mee jallinni kun maal siif godha? Mee hammeenyi kun maal siif daba ol irratti yaaduun? Jallina mana hidhaatti ol galchuu yaaduun? Dhiiga walii dhangalaasuu yaaduun? Hammeenyi karaatti nama hambisaa? Mana namaa balleessa. Jireenya namaa balleessa. Dhuguman siin jechaa ati immoo deemaadha. Ati immoo siichi guddatta waan ta'eef maal sii godha? Maaliif borii Situ waa'ee jallina haasa'e. Wanta yoo naasee. Si amma walii galta moo deemoon? Deem. Dhaqeessi tottorsuu mana dhaaqsi tottorsuu? Dhaqi lafa barbaadde. Dhaqi. Hin tottortaa mana dhaaqi? Dhaqi waan barbaadde godhe. Dhaqi ani sodaadhu dhaqi. Tottorsuu dhaqe? Dhaqi. Mee dhaqii maa siifa milkaa'u jallinni kun? Taayi. Maalan ta'a? Taayi waan tokko. Walii galtaa? Taayi waan isitti muka. Walii galtaa san siin jedhe. Diin jarjarru taayi. Ni taayi. Jarjarri. Faayilli kun iddoo biraa jira. Yoo xinnaate iddoo 15 nama 15 bukkeedhaan ammoo iddoo baay'eetti koppii godhe laasin jedhe. Carraa nama qabdaa filadhu deeqa baay'ee siin kennu kana booddee. Jarri kun waan tokko godhanii. Isaan namoota itti amanutti hin kennu. Garuu waan ani siin jedhu kana tokkoon hin goota taanaan walii galuu dandeenya. Maaliif ammeenya ol irratti yaadna garuu? Ooyi! Maaliif waliin dhaggeeffannu? Maal akkasii godhu barbaadde? Walii galtaa? Rakkoon qabu laala. Ergii walii gallee booda jallinaa fida ammeenya kanatti. Na dhaggee! Abaaramtu na dhaggeeffadhu. Kana booddee ergii walii gallee booddee jechuudha. Dogoggoraan gidduutti yaada keenan jijjiirattee naan siinafu. Inuma tottorta mana dhaatti. Maal barbaadde? Walii gallamni wanti nu walii gallu. Innaa tokkoffaa irratti an guyyaa har'aatii kee mana kiraa manaan kaffalu. Hin baataa? Lakkisitu ba'a. Kanatti walii galtaanis tokkoffaa kanatti walii galteetta. Amma kiraa manaan kaffaltu kana booda. Ooyi! Manan dabqa koo xuruurfadhe dhiiga koo cobsee ijaare kana naan kaffaltu mana kiraa tola teessaa. Inni lammataa. Atarraa kaatee mana sanatti galtaan asitti hangala. Gurra kooti moo? Sadii.
waan amma naan jettee irra deebitee ofii keef dhaggeessee. Qaafaan kee walitti isin jedhe namatti nan. Ahaa. Anarraa kan eegamu asuma taa'elaa kunoo sendi gochuudhaan komaandiritti. Send. Inni fuusi fuudhuun tottorta. Yaadattee ta'an as keessa jiraadha ati immoo garas jiraatta mana seenkootii keessa. Lamaa'ee. Inni sadaffaan mooraa kana keessa bishaan qisaasessuun mana fincaanii guyyaatti 10 deebi'uun ijoollee shamarranii fuudhee dhufuun har'aa kee dhowwamaa ana duwwaadhaaf eeyyamamaa jechuudha. Amma mee yoo as jiraadhee mammoo achi jiraattee kiraaya manaa sii dhiiseen ga'u. Ilaame mana sana keessa jiraachuu moo mana dhaa keessa jiraachuu si wayisiif? Mana sana keessa jiraachuu wayii. Maarree kan biraani kiraa manaa ji'aan eeddee guyyaa tokko itti hin dabarsin kaffalta. Dabalata isa isin namni nuun argottanii ijoollee shamarranii biyya arabaatti isin arginattanii baraa keessatti lafa qonnaa keessatti lubbuun ijoollee meeqaa dhume dhiiga ijoollee hiyyeessaatiin taphattanii isa kanaan dura gootanii fi waaqni isin gaafata. Kanaan booda garuu dhaabata. Amma haa ta'u inni dhaabatu maaliin jiraanna? Nu maaliin jiraachaa turre? Maaliirran jiraachaa ture barsan? Ammallee naa darbe. Maal goota beektaati? Mana sanatti galtaa uffannaa kee waan tokko waan as jiru suuta dheensi erga. Namumti mooraa kana keessa kireeffatee jiraatu kan qaba afaan keessi jedha amma hin deemta moo deemtuuti? Sammuu akka gootu wanta dhossaatti godhani waaqin argaa rabbiin argaa. Naarree kun warras rabbumatu ifatti baase. Haa ta'u iccitii jiru naa eegiiti. Sobeen anumatu kiraa'ee manaa birrii barbaadeen achi gashee jedhaati. Dhaqee mana achi keessa yeroodhaaf jiraadha amma waan tokko sirriitti. Rakkoon qabu. Inni rakkoon qabu. Amma maal ta'a ammoo yoo achuma jiraattee kiraa'ee manaa qabu. Oohooy! Namitti nan. Hin baata moo hin deemu? Hin deemin nan ba'a. Kaayika. Faayilli kun iddoo biraa jirattee himmati. Galaan. Galgala yoo dhufte yoo ammaa akkasuma keessan ta'u. An deemui dhaqu maaliin dhaqayyuu seen dingoodha. Mana nagaa siifa ta'u. Ameen. Ameen. Nagaadhaan keessa jiraadhu. Uffannaa kee waan tokko moo siin argaa suuta deeman si argaa. Anoo kanumaan iyyuu ji'a waggaa tokko nan jiraadha. Deem oduu baay'isuun maal godhaa? Baay'ee. Amma mee maal ta'a yoo dhattee Galan! Tik! Get out! as keessa hin jiraadhatteere. Stupid. Asumatti na afatteere amma atas jiraattaa ani mul'aqee mana see sana keessa jiraadhaa. Get out! Stupid. Manan dabqa koo xuruursee dhiiga koo cobsee jaaradhe keessaa ganna baaftee ofii kee basitti haftee achuma yoo jiraatte maal ta'ama? Hin baana kun baaf galan. Ba'uure? Uffannaa kee maal waan siin argaa? Suuta deeman si argaa? Ittoo shiroo wayii tokko moo jedheen ture ishee fayyadamedha. Asuma jiraatta gati. Asuman taatteereeti. Dubbii amaaniif dubbii mardookaa hin ta'e safaarfannaa keessa. Dubbiin ol jala galagale moo maal dhumma isaanii?
Guyyaan salphinaa nu qaqqabde. Namumti mooraa kana keessaa maallaan jedhan mana. Dhaqee kadhadhuu laa miillatti kufeema. Horii haadha marseeti kaafatti dhangalaasi. Maaliif bishaan ta'utti? Sittanaa Saara. Amma kabajuma kaleessa dheengadda'an qabuuf illee yoo callumatti maal ta'an. Ati baay'ee na kabajaa turte Kairos. Irraanfattee? Ilaa mana kana keessatti ilaa dhiiga koo cobsee jalqa koo turuufadhee ture. Isa agarreerraa mina agarree. Amma tibee kiraayima naa qopheeffattetta? Beektanii borganama sa'aatii lamadha kiraayimni daqiiqaa tokko irra dabarsitee naan hin baata mana kana. Namitti jiran! Kana booddee guyyaatti joogii tokko duwwaa siyyama bishaan. Ilaa mana kana beektamanii dafqa koo xuruusee dhiiga koo dhangalaasee dhabanii. Qabeenya kana horadhe. Salphaatti sitti fakkaate. Kanaaf borganama sa'aatii lamatti kiraa manaa qabattee dhufuu qabdu. Kaleessaa farra ol jala daddarbee akkasuma godhee nooni. Sitti meedha. Namichi jiran! Inni tokkoffaani ani har'aa kaasee karaa manaan kafalu. Hin baataa? Anatu baa. Isa kanatti walii gala. Lama. Kiraayii manaa naan kaffaltu tola jiraattaa? Waan hin dafqa koo xuruursee dhiiga koo jirtu.